بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota TV Islaamaa Qaceelloo Ilma Namaa kanneen addunyaa tanarra teessanii nu daawwachaa jirtan hundi, bakka jirtanitti nagayaa fi rahmanni Rabbii isinirra haa jiraatu. Sagantaa gabaabduu qabannee isinii dhiyaanne. Sagantaa guyyaa arraa qabannee dhiyaanne tana keessatti waan guyyaa arra keessa jirru kanaa wajjin walitti deemu, waan Valentine's Day takkaanuu guyyaa jaalalleewwanii ja'amurraa mari'achuu fi istuudiyoo TV Islaamaatitti argamna. Namni marii tana naa wajjin gaggeessu ustaaza keenya kabajamaa fi jaalatamaa Ustaaz Naasir Hamzaati. Jazaakumullahu khayran. Ustaaz Naasir, assalaamu alaikum warahmatullah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ibsa dhugaa. Jazaakallah. Gaa baga nagayaan gara istuudiyoo TV Islaamaa dhufte, sagantaa teenya tanarra nu argamte. Baga isinillee nagaan nu jedhan, alhamdulillah. Maashaallah, jazaakallahu khayran, dhihaadhu siin jenna. Akkasuma gaa ustaaza, akkuma beekamu biyya keessa jiraannu tanaa fi akkasuma booda kanarra addunyaa tana guutuu keessatti wanni amma nuti irraa dubbachuu deemnu tun babal'attee, keessaafuu Feebruwaarii 14, ji'a lammaffaa faranjii keessaaf, guyyaa akka jimmata keessa jirru kana addunyaa tanarratti Valentine's Day takkaanuu guyyaa jaalalleewwanii jedhamuun kabajama. Guyyaa kana wantoota hedduutu irraa dubbatama. Mee jalqaba irratti guyyummaan kun maal akka ta'e nuu ibsita? Valentine's Day jechuun kuni maal akka ta'e mee daawwattoota keenyatti nuu himta? Jazaakallahu khayran. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Irra daawwattootaa fi hordoftoota TV Islaamaa kan fagoo fi dhihoo jirtan hundinuu, bakka jirtanitti Rabbiin yaadaa muraada keessa Rabbi isin haa guutuu. Jaalala maatii teessanii Rabbiin jaalala waggarraa guyyaa takka wal jaalatan Rabbi isin irraan godhin. Jaalala zalalam Rabbi isin haa godhu jenna duraan dursee hawaasa guutuudhaan nuti hundaa'u jechuudha. Islaamummaan amatatti guyyaa tokko qofa wal jaaladhaan jettu. Ilillii walii kannaati, jaalala walii ibsaa, walii mirkaneessan jenne. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala guyyaa namni nikaa godhatee irraa jalqabee ilaa yooma diin, ilaa guyyaa qiyaamatti, hatta du'a boodallee namni suni yoo Rabbiin hireen fuudhaa fi heerumaa eega du'e booda namni heerumuu baate illee, fuudhuu baate, namni lamaan sun akka gartee jannata keessatti illee waliin qooddatu Rabbiin hima. Haa ta'u gaa yeroo gargarii jarrii maal jetti, jara moohuu yoo dadhaban jaratti dabalamaa jechuutu jira, jecha fokkotaa tokko beeka. Yoo karaa hamaatiin hamaa ta'a. Karaa gaariitiin immoo nama tokko yoo gartee akkasaa ta'uu dadhabde, isa fakkaatuun karaa gaarii irratti waan qabu. Laakiin haala fokkotaa, haala aadaan tiifannee fi safuun tiifannee fi haala amantiillee hin tiifanne yoo ta'e, irrumaa fagaatu. Duuba gaa maali Valentine's Day jechuun? Valentine's Day jechuun, Valentine kun maqaa namaati akka seenaan gartee dubbattutti, akka warri nu dura kitaaba barreessee fi warri nu durallee waa hubannaa guddaa waan kana keessatti qabu dubbatu. Keessattuu nama seenaa keessatti waa'ee westernii kana Sheekh Dr. Abdul Hakiim Quick nama jedhamutu jira. As jiraata Kanadaatii fi kana na fakkaata. Akka hubannaa kiyyatti. Yeroo inni dubbatu, nama Itoophiyaa illee dura dhufe, seenaa Itoophiyaa keessatti illee ni dubbata. Waa'ee guyyaa Kiristimasaa illee bal'isee dubbata. Waa'ee akka guyyaan Kiristimasaatu Disembar 25 hin taane ragaa waliin dhiyeessa. Baatummaan Feebruwariin keessa jiru tunuu baatii amantiidhaan walitti hidhamtee, maqaan moggaafamni Feebruwarii jedhamu kunu amantii hojii walitti hidhata qaba. Amantiidhaan walitti hidhata qaba jedha. Maqaa gartee Rabbii isaaniitti walii hidhaa qabu. Uummata Roomaan sirraa yoo dubbatu, warra Roomaa, warri Roomaa kuni wannummaan guyyaan kun amma Valentine's Day itti jedhameen, mootiin yeroo zamana gartee jaarraa sadaffaa jechuudha. Jaarraa 17 dura jechuudha. Jaarraa sadaffaa jechuun jaarraa 17, amata 1700 dura. Amata 1700 dura jechuudha. Zamana dheeraa. Zamana dheeraa. Zamana san keessatti. Mootiin Roomaa kuni statenii yeroo san hoogganaa ture. Akka gartee waraanni biyyaa kuni more jabaatee, cimee, humna godhatee, dubartiirraa fagaatee, akka gartee waanuma gartee qabsoo irratti halkanii fi guyyaa fardeeffatee yaaduuf laguu godhan. Fuudhaaf yeroo. Waraanaaf. Namni waraana ta'e akka hin fuune laguu godhan jechuu. Takka immoo akka waliigalattuu dardaruma fi dubrii waan ta'e akka hin fuune, qabsootan irraa isaan shaagala, energy dhaban waan jiru, waan isaan itti fedhan gaa, Allahu a'lam, akka seenaan dubbattutti. Duuba kana qeesii tokkotu ture. Namni amantii gaa, amantiin gabbartiin akkaataa Rabbiitti gabbarru adda haa ta'u malee, amantummaan irra guddaan amantiin sirnaa ta Rabbii biraa subhaanahu wa ta'ala dhufte fuudhaa fi heerumatti kakaasti malee sagantaanummaa takka immoo saqacaanummaatti naman ajajju. Kanaaf qeesiin zamana san ture amata 1700 dura jechuudha. Valentine jedhama maqaan isaa. Maqaa isaatiif, maqaa qeesii kanaati jechuudha. Maquma qeesii kanaati Valentine. Inni kuni dura dhaabbate. Dirree baheetuma, stateallee dhaqeetuma, warra seera tumurti, wanni kuni amantiidhaan wal faalleessa, sirrii miti. Dargaggeessi fuudhuu qabaa. Dargaggeessi fuudhuu qabaa je'ee ejjennoo isaa itti ibse jechuudha. Kana atiitu nutti himaa ja'anii, akkuma zaman ammaa kana mootummaan ammaa amantiis nu dhiisee hin dhiisu. Waliigalaa bara amantiis seerri inni mutu waan amantii irratti takka deeggaru, takka amantii irratti dhiibbaa godhu, takka faallaa godhu. So kanaafuu gaa kuni zamanuma sanittuu warra gartee dubbiin galtee fi aboo namni fuudhuu qabaa je Valentine kun. Kana jennaan nutti himuu qabdu jaanii isumaa fannisanii ajjeesan jechuudha. Duran hidhan. Guyyaa silaa amma inni ajjeefamuu deemu kana osoo hin du'in duratti dargaggeessa tokkoo fi dubartii takkaatu wal jaalatee wal fuudhuu deema. Jarri lamaan kun dhooysatti osoo mootummaan hin beeknetti dhokotanii nikaha godhachuu deeman. Nikaha zamana sanitti akka isaanitti jechuudha. Jarri lamaan kuni yeroonii fi amma isaan guyyaa aruusa isaanii wal fuudhuu deeman kana xalayaatti barreesse mana hidhaa keessa, guyyaa du'u deemu kana, guyyaa har'aa 14 Feebruaarii 14 jechuudha. هذه الرسالة من فالنتاين إلى يعني Nama saniitti warra wal fuudhuu deemu. Eewwa jedhee, xalayaan tuni, ergaan tuni ana qeesii Valentine ja'amurraa ja'amurraa gara gartee arustichaa fi arustittii har'a wal fuudhuu deemu. Har'a wal fuudhuu baga guyyaa kanaan guyyaa kanaan isin ga'e jedhee xalayaa barreesseef jechuudha. Kana gaa amma ajjeefame, nama du'e jechuudha. Sababa Sababa amma akkuma gartee namni amma fakkeenyaaf guyyaa namni bilisummaa harkatee guyyaa namni amma laal, walli romance kuni wal hin fuudhinaa haa ja'an malee, wanni gartee isaan irratti dhiibbaa godhaa jiran namni heerumaan malitti maaliif hin fuudhinaan isaanii tuni, yoo namni jaartii manaa qabaate, yoo ilmaa manaa qabaate, Rabbiin Quraana keessa nu himee jira bara, uummanni munaafiqaa addunyaa yoo fardeeyse ilmaan kana eenyuttiin dhiisee deemaa, jaartii tana eenyuun masruufaa je'eeti. Tanaan heewasama. Tanaan heewasamee silaa dirqama bakka irraa argamuu dhabe barbaachiseerraa hafa. So kanaaf mootummaan dubbiin waan galteefii jirtuuf maal godhe? Namni kun yoonii fi fuudhee ilmaan horee dirqamummaa gartee ijoollee tana jiraachisu maatiidhaan gad dhaabbatu waan jiruuf, kanaafuu sanirra namni akkanumatti badii dalagaatuma tanuma fedhe yoo jira faa, isinis abbaa fedhe yoo jira faatuma, karaa namni isaan hin beekne yoo jiraate, dirqamni osoo hin jiraanne namni kun yoo jiraate akka waan akkas dhiibbaa godhuuf fakkaata. Maaliif namni yoo hin fuune akkamii jiraata? Namni nyaatee dhugu. Namni fadhinnaa qaba ilmi namni namaa. Fedhinnaa qaba. Kanaafuu kuni kanarratti faallaa waan kanaati jechuudha. Jazaakallah, baarakallahu fiik ustaaza. Wanti guddoon beeyta, waan takka namni keenya amma irra hedduun wanti bayaan akka goonu barbaanne. Namni keenya irra hedduun wantoota hedduu ni kabaja. Background takkaanuu wantoota san eessarraa akka dhufte hin beeku. Amantii wajjin hidhata qabdi, wanti kun amantii biyya keessatti akkamii tanaafi. Jazaakallaa, egaa akkuma ati jette dura irratti waa'ee Valentine's Day kana qabxii sadii gurguddootu jira. Qabxii sadeen irraa takka, warri waa'ee Valentine's dubbatu, warri seenaa gizee barreessan, uummata Roomaa, mushrikoota jechuun, warra Roomaatu dura guyyaa jaalalaa ji'e kabajuu eegalee jedhanii. Cinaan immoo ta irra hedduu namni hedduun irra walii galee dhimma ammaatti nu himte kana, qeesii Valentine's jedhamu, akkasitti mootii jaarraa sadaffaa keessa jiru Claudius lammaffaa jedhanii, mootiin zamana sanii, akkuma ati jette waraanni akkam fuune research godhaniiti waraana harkan nama fuune tu nashaata irra qaba lola kana keessatti. Yaadan qabu. Yaadan qabu. Akka isaanii- Akka isaaniititti namni fuudhe immoo haadha manaa manaa qabaa. Dafeetis duunfadhu raahaa sarkee jira, ilmoonis irraa haftee jirti, hidda hiddii hidhamee jira jechuudha. Tana harkanii waliin isaan fuudha dhoorkanii, qeesiin kun isaan amrii mootummaa tana achi dhiisee mootummaa duubaa dhokotee nama wal fuusisuu eegalee, mootummaan irra qabdee hiite, hanga mana hidhaa keessa taa'eetii intala mootichaa jaalatee jaan. Qeesiin kun Valentine'siin qissaan lameen tana ta'an hafiti jenne tana. Walumaa galattuu gaa dhufiinsisi akkana, wanti kuni hidhata amantii Islaamaa wajjin hin qabu. Karaan nuti jaalala amantii Islaamaa keessatti ibsannuunis adda waan ta'e mul'ata. Tanaaf mee namni Islaamaa waan kana akkamitti hubatee irraa if eeguu qaba? Rakkoo akkamiiti jaalaltii Rasuulli nuu dhaame? Alayhi salaatu wasalaam. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Ta akkamiiti? Namni Islaamaa immoo Valentine's kana akkamitti ilaaluu qaba waan jettu irratti haa dabarru, insha Allah. Qabxii mahayyii cufuudhaaf Valentine's Day waan inni ta'e irra bahuu barbaadee ture. Gabaabatti Valentine's Day warroottan amantii kana hordofan yeroo san keessatti ulfinaa fi kabajaa isaan qeesii kanaaf qabaniin guyyaa kana maqaa isaatiin moggaasan. Nama jaalalaaf je'ee wareegamellee jedhanii. Akkasi. Shahiida isaan Shahiida biratti. Yaa. Amma Shahiida namni jaalalaa. kuni nuuf jecha wareegame. Guyyaa kana keessatti maqaa isaatiin yaadachuu qabna waan jiru amata 1700 guutuu maqaa isaatiin guyyaan kun kabajamaa dhufe jechuudha. So namni Islaamaa wanni hubatuu qabu gabaabsee jechuudha. Guyyaan kuni guyyaa nama Islaamaatii miti. Hatta nama kiristaanaatiin miti. Wanni kun kitaaba Tooraatii fi Injiilii fi Zabur keessatti illee gadi hin dhufne. Ni khilaafa. Kitaabni kiristaanaa Injiilii. So ayyaanni isaanii ka Rabbiin dubbate kitaaba isaanii keessa jiru kanaan wal faalleessaa jechuudha. Waan guyyaa keessaa uumame amantuma isaaniittuu. Kanaafuu amma gaa wanni ammaas maqaa kanaan balleeffamutu irra guddaadha ammaas. Guyyaa kana keessatti guyyaa jaalalaati jedhan. Akkas, guyyaa jaalalaati. Seenaan isaa immoo guyyaa jaalalaati miti. Guyyaan kun guyyaa jaalalaati. Hatta seenaa yoo qoratte. Seenaa yoo qoratte isaa. Kanaafuu wanni hubatuu qabna nu muslimaa tokko, namni muslimaa hoggayyuu bakka irraa dhufe nama beeku, bakka itti deemullee nama beeku, bakka jirullee nama beeku, kana keessatti kaayyoo isaarraa immoo maquu hin qabu. Kaayyoo kaleessa ummanni nu dura dabre jiraataniif, ummanni nu dura karra gara Rabbii deebi'e sun illee nu dura kaayanii deeman sun waan nuti jiraachuu qabnuuf kaayyoo san hubatee nama jiraatu malee galaana dhufu hundaan gartee fuudhamee deemuu miti namni muslimaa jechuudha. Kanaafuu hubannaa guddaan barbaachisa. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam yoonii fi jaartii teenya gartee jaalala ibsuu fi barbaanne, yoonii fi gartee dhugumaadhaan jaalala qabnu mul'isuu barbaanne, jaarsaa fi jaartiif illee amatatti guyyaa tokko naannee guyyaa tokko kanaan miti. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ayyoo Aayishaa isa afaan soomanaa qabullee dhungatee gara salaataa deemaa jetti. Ayyoo Aayishaan yeroo hedduu maaliif waa'ee mana keessaa isiitu argaa. Hadiisni hedduun waa'ee Rasuulli sallallahu sirrii isaa tamanaa, haala uffata isaatii fi nyaataa fi dhugaatii isaa, ciisinsa isaatii fi hirriiba irraa ka'iinsa isaa. Ayyoo Aishaatu hedduu gabaase. Hatta Abi Hurairah illeen radiyallahu anhu wantoota inni hin odeessin jechuudha. Kanaafuu jaalalti Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam osoo arraan tana dubbachuu jalqabe borutti illee iftaanitti illee irraan bahu jechuudha. Kitaaba gartee fannu ta'aamuli bayna zawjayn kitaaba jedhamu jira. Kitaaba gartee amma akkasumatti ammas maal jaa, Tuhfatul Aruus. Tuhfatul Aruusii jira. Aruusii jira. Kitaaba hedduu jira. Hawaanuma jaalalaa jaarsaa fi jaartiin haala kamiin gartee wal simatanii, wal urgeeffatanii, waliin nyaatanii, waliin jiraatanii, waliif obsanii, waliin hojjetanii ilmaan guddisan, gaafa isaan wal hin fuudhin durarraa jalqabee haga isaan addunyaa tanarraa akhiratti illee waliin galanitti kitaaba qophaa'ee jira. Kana keessatti hadiisa Rasuula sallallahu alaihi wasallam yoo deebine, Qur'aanumatti yoo deebine, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala mallattoo tokkummaa isa mul'isturraa guddina Rabbii subhaanahu wa ta'ala Rabbiin tokko tahuu waan nu garsiisu keessa jaarsaa fi jaartiin isaan jidduu Rabbiin guyyaa nikaa godhatan irraa jaalala Rabbiin isaan jidduu buusu, ammaas rahmata isaan jidduu buusu. Maal jedha Rabbiin? ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Amantiin teenya amantuma jaalala irratti hundooteeyu. Jaalala hundaa'uu keessaa Rasuulli alayhi salaam abbaa ilma isaa hin dhunganneen bar. Rahmata hin qabduutii deemi ilmoo ta'e dhungadhu jaanii bara. Agas takka dubartii ofii dhiisiti, jaartii ofii dhiisiti jechuudha. Ilmoo ofii dhalteehuu dhungachuu keessatti maal garsiisa kun? Laafintii rahmata qabaachuu kee, jaalala qabaachuu kee ilmooleen haasarraa hubattu. Bar guyyaa tokkoo miti, yoo seentee baatu, yoo wal agartu, yoo walitti dhuftu. Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu maal jaa oduu biraa takka keessatti? Obboleessa kee tokko yoonii fi jaalaltii isin jidduu haa qulqullooytuu barbaaddu jaa. Yoo isa gartu, yoo amma taa'u jirtaami, yoo nan ol seene ati anaaf ka'uun jechuun guddina waan biraa osoo hin taane kabajaa jaalalaatiif. Walitti dhiyeenya. Maaltu uumama beektaa? Aboo, ibsaan dhugaa kun kabajaa fi jaalala guddaa naa qaba jedhee yoon qalbii tiyya keessa illee waa jiraate, sheexaanni qaawwatti seenee gartee adaawummaa nu idduutti uumu san dhabaa jechuudha. Obbolummaa teessan walii isin qulqulleessitii jira. Deebi'i nama tokko maqaa inni irra jaalatuun yaamuun. Maqaa ulfinaatiin ati amma ustaad ibsaadha. Amma ibsaadhaati. Yoon sheekh ibsaa sin jee irra si gammachiise malee irra sin arsu. Yoon immoo aboo kana ibsaa jee hoo. Aboo ibsaa yoon sin jee hoo. Akkuma keeti akkaatuma. Kiyyaa yoon sin jee hoo fakkeenyaaf hin baane. Akka naannawaatii fi akka wannitti kiyyaanis ni fudhatama. Fakkeenyaaf akka naannoo Dirreetti kiyyaa waliin jenne yoo sheekaanuu jee, fakkeenyaaf yoo namni tokko kiyyaa naan jee, la'alla aaruu dhabuu mala. Naannoo garitti immoo yoo kiyyaa namaan jee akka arrabaatiitti. Kanaafuu inni jiru shari'aan Islaamaa jaalala irratti hundooyte. Jaalalaan jalqabdi, jaalalaan dhumti. Kanaafuu Rasuulli sallallahu alaihi wasallam تزوجوا الودود jedha. تزوجوا الودود الولود jedhe eegas booda. فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Jaalala irratti gartee nu deeggaruu fi nu kakaasuu keessatti nama isin jaalanne ati ofii jaalatteetuma fuudhii hin jenne Rasuulli alayhi Sharxii. Intala dhalachuu waan qabne qabeenyaan qabaaf warra gartee dirqitee hin fuudhaa hin jenne Rasuulli. Sharxuma nikaa keessaa رضا الزوجين jiraa mire, yoo karaa lamaan jaalaltiin jiraanne bultiin hun jaaramtu jechuudha. Waan bareeddu kaastee egaa amma sagantaan illeen sagantaa gabaabdu, daqiiqaan illeen karaa dhumaa achi deemu jirti. Wanti gaa amma asirratti nuti yaadachiisuu nurra jiru ta lammaffaa uummata waan nuti himuu barbaanne, Valantinesiin kun waan akkanaatii jechuu qofa osoo hin taane, akkumaatu eegaltetti waan maqaa kana jalatti dhokatamee dalagamu ta shari'aa Islaamaa faalleessituutu hedduu akka tahee hawaasa keenyatti himuu barbaanna. Jalqaba irratti warri irra heddumminaan Valentine's Day kabaju kun uummata nikaa walitti hin qabne, boyfriendii fi girlfriendii takkaanuuf jaalallee fi jaalaltittii jantanatti warra akkanaatii kabaja. Amma warri maatii qabu, haadha manaa manaa qabu dilatti waan akkanaa kana ni fardeessu. Dargaggoota keessaafuu marhalaa high school, yuunivarsiitii jiran kana keessatti wanti tun heddummaatti. Guyyaa kana guyyaa addaati. Guyyaa huccuu diimtuu namni hundi itti uffatu, guyyaa abaaboo walii kannan, waan akka ilillii walii kannani, postcardiilee adda addaa qopheessanii, risaalaa onnee nama dhaabduun intala namaa tani kaa hin qabne siin jaaladhaa, sii ciisee, sii gaggabee, waan adda addaati jechuudha. Nama kana normal reaction inni keessa jiru kanarraa jijjiirtee kara biraa isa neeyxufaa barreessanii itti kannu, surprise wal goona jedhanii waan qaqqaaliifaa bitanii namaaf dhiheessuu. Wanti tun gabbuutee hanga middle schoolii fi ijoollee elementaryitti illee gabbuutee jirti amma. Ijoollee wajjiniin oola, ijoolluma barsiisnu tana mucayyoo takkaatu kalee ijoollee amata 8ti teesseeti waraqaa valentine, "Who is my valentines? Who gonna be my valentines?" Ijoolleen hattaa xiqqeenyatti uskuulatti nama Valentines Day guyyaa saniif jaalallee isii tahee fi karameellaa diimaa kennuuf, isiin diimaa uffattee, inni diimaa uffatee, abaaboo bitanii, uskuulli karameellaa bitee ijoolleef kanna, ijoolleen achitti gift exchange wal gootii jechuudha. Hangana takka wanti kun babal'achuu jira. Maal nu mul'isa jechuudha? Shari'aan Islaamaa walitti dhufeenya bultii kana karaa jaalalaatiin, karaa nikaa rasuulaatiin walitti dhufe. Namni tokko bultii ijaaree achi booda isaa fi haati manaa qaama waliiti jechuudha. Garuu kun wanti barsiisu jiru xiqqeenya kanarraa osoo fuudhaan dura alaaqaa jirtu shari'aan Islaamaa ni dhorkiti. Osoo fuudhaan dura abbuma feetee haa taatu, osoo nikaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitaabaa fi sunnaa irratti hin hidhamin namni tokko waliin tahuu. Akkuma Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam jee, dardarri tokko intala takkaan kophaan bahuu shayxaanni sadaffaa isaanii tahu malee jee. Guyyaan kun guyyaa kophatti itti waliin ba'u namni wal jaalatu. Guyyaa galgala dhugaatiin adda addaa keessatti godhamtee namni manarraa warri wal jaalatu hoteela roomii qabatee itti waliin bulu jechuudha. Guyyaa maqaa kana jalatti maqaa kana agoobara godhatanii dardaraa fi dubrii zinaa keessa halaaleeffatanii godhan. Walumaa galattu guyyaa shari'aa Islaamaa faalleessu, guyyaa irree hedduu zinaan godhee dubartiin kabajaa qabdu kabajaa itti dhabdu, guyyaa ilmoon karaa Rabbiitiin alatti ittiin dhalattu. Yaa ilmoon zinaarraa dhuftii mire waan kana ta shari'aa Islaamaa balleessitu. Intala meeqa ta guyyaa kana sababa zinaatiin ulfooytee, gurbaa sanii wajjinis karaa Rabbiitirra waan waliin dhufiniif jaalaltee akkanaan illee hin barakattu. Tana wantoota akkanaa kana hammeenya kanaatu boodarra jira. Hammeenya akkanaa kanarraa akkamitti if eeguu qabnaa dhagaa? Dhugaa. Akkasi. Namni Rabbii subhaanahu wa ta'aala, namni kaayyoo qabu, yoo aadaa isaa tiifate, yoo amantii isaa tiifate, yoomiyyuu tiifamaadha. احفظ الله يحفظك li Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Rabbii kee tiifadhu, Rabbiin si tiisaa jechuun waan Rabbii tiisisin jee daangaa Rabbii tiifadhu. Kuni egaa ammaan tana unkaan Ameerikaa dhiisii, amma hagwaan biyya jittuu biyya ture sanatti waa hedduun taajjabe. Valentines kan inumaa warra biyyaa nurra kabajaa jechuudhaatu na mul'ate, warra biyya Afrikaa jiru keessattuu biyya Itoophiyaa keessatti jechuudha. Kanaafuu idduudhaan battalumaan dhaamsuma agartee uummata keenya kan Islaamaatii fi waliigala guutuu biyya keenya. Wanni garii guddina nuuf fakkaattee garuu immoo keessi isii xiqqeenya. Because biyya gartee guddoorraa wanni kun argamuun hojiin sun waan guddinatti hin qaceelchu. Kanaafuu Rabbii sodaadhaa jennaan, aadaa bareedduu qabdan aadaa teessan tiifadhaa. Amantii bareedduu qabdan amantii teessan tiifadhaa. Isin nama gartee namni itti haajamu malee nama aadaa namaatii fi amantii namatti haajamu. Kanaafuu amantiin teenya, aadaan teenya nu birallee dabartee addunyaa hunda geessi. Addunyaa hunda geessi. Kanaafuu aadaa gartee amma wanni guddaan tokko Valentines kana wanni guddisuu maali beektaa? Social mediadha. Because nuti akka nama Musliimaatti wanni guddaan qabnu miidiyaa guddaa qabeenya waan kanarratti gartee amma silaa miidiyaan akkana halkanii guyyaa bakka adda addaa sila barumsa akkanaa kan dabarsu osoo ta'e. Namni baratee irraa fagaata. Blame isin goonu beektaa, yeroo gargar lubbuma teenya blame goona, nuti warra waa barsiisuu fi. Ummatu muslimaa qabeenya qabu, qabeenya isaa immoo waan akkanarratti gaggeessaa jira jechuudha. Hawaasni lakkuma hubannaa qabuun iftiisullee danda'a. Kanaafuu dargaggoota keenya, dubartoota keenya haga dandeessanitti haruma Rabbii fi Rasuul san irra filadhaa. Jaalaltii zalaalama achi keessa jirti. Ammas tana keessa waan dhaamu barbaadu jira. Ani kan hundarra na gaddisiisu nama fuudhee takka nama heerumee jiru kan guyyaa akkanaa abbaan manaa kiyyaa ilillii naaf hin finne, Valentine's sababa kanaan wal happy Valentine's Day jedhee naan hin jenne, ilillii naaf hin finne, giiftii naaf hin finne. Inninis jaartiin tiyyarraa happy Valentine's Day jettee giiftii naaf hin finne. Uummata musliimarraa agarra, keessattuu uummatuma qawmii teenya afaan keenya dubbatu, dhalootaan illee biyya keenya irraa dhufe, kanuma silaa masgiidatti illee waliin salaannu, guyyaa akkanaa kana Facebook irratti jaartii isaatii wajjii bakka nyaataa faa dhaqee takka halkan faa waliin bahanii footoo kaasanii social media kaan jechuudha. Amma isiin garagaltee takka maal jetti? Inni kiyyaan akkasi fuudhee gabbaase jaartii. Hunnoo laale, ati badoo jetti nama jaartii. Naaf hin goone. Ati hunnoo laale, maata maal shaashaan beetu, maali ati gawwaadhaa badawaa, laali gaa hunnoo dhiira. Dhiira si duubaa kalee wal fuutee laal, hunnoo akkana jaartii isaa bara ala baasee guyyaa kana makiinaa bitee fi ilillii bareedduu fidee fi siin jaaladhe jeeni, hunnoo footoo isaanii ilaali. Anaaf akkamii guyyaa tokko footoo illee waliin kaanee social media irratti maxxansuu baanne. Amma rakkoon akkanaa hawaasa keessa iddoo guddatti. Bakka tana cibseetiin akka gaarii irraa dubbachuu barbaada. Wanni faamilii barbaxeessaa jiru, faamilii diigaa jiru. Wantoota akkanaa kana. Wantoota akkanaa kana yoo nama tokko gartee isiin jaartiin tuni gartee jaarsa isiitii waa goote, jaarsi hinaafee jaartii tanaan akka isii maaliif hin taane jechuu. Jaartiinis hinaaftee akka jaarsa abalutti maaliif hin taane jechuu, waliigalaa miti. Isaan waan itti jiran isaantu beeka. Irra guddaan asii dhugaan simaami. Yoo ati jaalaltii ta'e sirriitti bakka osoo namni si hin qabne warra keetii hojii busy taate, wannummaan social media namni haan arguu barbaaddu hin jiru. Waan na gaddisiisu maal beektaa? Haadha galatoonfatuuf namni social media irratti "Thank you, mama, I love you" jaan, maaliif haadha duratti deemee haadhuma isaatu Haadha Facebook kan qabne. Siin jaaladha maaliif hin jenneen? Niyuun arkitu. Rakkoo akkasii qabna. Bilbilee takkaan haa. Yaa intala ofii dhalle, ilmoo ofii dhalle bira teenyee waan barbaachisaa ta'e kennuu fi nyaachisuu, uffisuu, taphachuu, waliin taphachuu dhiisne, social media gubbaarratti intalti tiyya takkanaa takkasii takkasii. Eenyu ati farsu jirtu? Gurra isirratti isin ilmoo amata 5, 9, 10ti social media dhaqoo qabdi, Facebook ilaalti. Why all this? Yoo dhugaadha wanni kun barumsatti hidhaa ta'e, encourage nama biraa godhuudhaaf ni ta'a. Laakiin immoo ammallee hawaasa keenya islaamaa sababaa Facebookiitiin, sababaa Snapchatiitiin, sababaa Twitteraatiin wallahi bultiin nama hedduu achirratti hiikamaa jirti, achirratti hidhamtee hiikamaa jirti. Rabbii haa sodaannu. Yoo jaarsi tokko jaartii biraatiif waa godhe, jaarsa keessan ulee godhuufidhaaf. Yoo jaartiin jaarsa biraatiif waa goote, saniin ulee godhuufidha. Ati immoo namni waliin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isin waffaqee waa Rabbi isinii kanne, gaaromina keessa Rasuulli sala dhoyfadhaa jechuutu jira. Waan atii fi jaartii waliin taatan social media gubbaa kaayuun ija sitti heddummeessa, budaa sitti heddummeessa, summii sitti taha. Kanaafuu ijji namaa garii maashaallah jechuu hin beeytu. Waaw jettee arrabni sun si nyaatuu danda'a. Kanaafuu hadaraa, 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 jaalala teessan kophatti walii ibsa. Dhoyfadhaa. Tarramaayyii namni duraan jaartii isaa gammachiisu jiru, wanni addunyaan haa beektu jechuuf hin jiru. Rakkoo qaba wellee maybe haa namni naan jedhuuf achi garsiisu jira. Maali sunuu gaafii keessa seentee Sirreeffannu jechuudha. Irraa hin bu'a. Jazaakallah, baarakallahu fiik. Akkuma beeknu daawwattoota keenya, sila sa'aa takka ol irraa dhimma haasa'uu qabnu daqiiqaa 30 qofa qabna. Sanuu nu dhumteetii ashaaraa nu agarsiisu jirani. Walumaa galattuu dhaammanne silattuu guyyaan kun maal akka ta'e walii ibsine, maaltu akka keessatti dalagamu walii ibsine, sagantaa tana asumaan goolabna. Garuu wanti goolabnuun hadiisa rasuulaa tokkoon, rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam "Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum" jedhe. Namni ormatti fakkaate isaanirraa jedhe. Guyyaa qiyaamaa nama jaalattu wajjin kaafamta. Yoo har'a qees Valentine jaalatte, guyyaa qiyaamaa Rabbii isaa hojii isa kaase jechuudha. Yoo sunnaa rasuulaa jaalanne immoo rasuula Rabbiitii wajjin sallallahu alaihi wasallam ka'uu taana. Tanaaf jazakumullahu khairan. Ammas mahii irratti waan dabalatu jira. Hayyee. Guyyaan jaalalaa guyyaa hundaa. Akkasi. Guyyaa amatatti naannee nuti deebi'u miti. Jaartii tee guyyaa hunda jaaladhu. Salaata hunda irratti illee jaaladhu. Sakandii hunda keessatti jaartiin tee yoo dandeesse waan isii gammachiisu godhuufi, isiin waan isa gammachiisu godhuuf malee waan amatti gootuufi miti. Tarraa mahyii jechuu barbaadu, guyyaan kuni guyyaa nu fakkaatu miti, guyyaa keenyaati miti. Guyyaa kanaa olii busy nu godhu hedduu qabna. Waan hedduu itti shaagalamuu qabnu hedduutu jira. Sanirratti haa Waan Rabbiin itti nun ajajne, waan Rasuulli itti nun ajajne, osoo wanni kun bu'aa nu qabaate, osoo wanni kun sila karaa Rabbii fi Rasuula irra caalaa osoo ta'e, Rabbiin qaata godhaan hun jee. Rabbiin waan irra nuu caalu godhaan hun jedhu malee irra hin callisu Rabbiin. Kanaafuu kana hubatu hawaasni. Baarakallahu fiikum, jazaakumullahu khayran. Daawwattoota TV Islaamaa qaceelloo ilma namaa, sagantaan gaa'anaa fi ustaanaas waliin ta'uun waa'ee Valentine's Day maali jechuurra qopheessine tanuma fakkaatti. Ustaaza keenya hedduu galatoom, hawaasaaf waan akkanaa adda baasuu fi inshaallah wantoota amma dudubbannee sa'aan nurraa gabaabbattee karaa dhiisnee jira. Fuula duratti sagantaalee adda addaa keessatti bal'inaan itti deebina. Kitaaba reefuun tan Ustaaz Naasir Tuqee, "Fannu Tacaamuli Beyna Zawjeyni" jedhu, TV Islaamaati irratti Sheekh Abdii Hussein irraa waraabame kutaan hedduun dhiyaachuu jira, fuula duraaf illee dhiyaachuu jira. Kitaaba sanis akkasumatti haa hordoftanii. Afaan Oromootiin illee hiikamee jira. Akkas, Afaan Oromootiin. Sheekni TV Islaama irratti. Afaan Oromootiin Sheekh Abdii Hussein bal'isee sagantaa guyyatti daqiiqaa Lakki warri audio barbaadus akkasi. Audiodhaanis. Audio TV Islaamaa keessatti waan irraa argachuu ni danda'anii, website keessa kitaaba waa'ee bultii, jireenya bultii jeeti. Muhammad Waadoo. Akkasi. Tanaaf insha Allah bakka sanii hordofuu ni dandeessan isiniin jenna. Sagantaan guyyaa har'aatiif qabannee dhiyaanne tanuma hanga ammaa fakkaatti. هذا وبالله التوفيق وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.